الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan keenya, abbootii teenya, ijoollee teenya, haawwan keenya, shamarran keenya, waa hunda dura Rabbii keenya kaasee waliin nu galatoonfate osoon gartee hin galatoonfatin, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eega salaamtaa warra jannataatiin wal simanne, Rabbii haala kanaa waliin nu deebisanii, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbuma fedhe Rabbiin asin gartee gaya akka isa galatoonfannus ifumaaf nu hime. Rabbiin maal je'e? Walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Baatii tanaa booda edaa shukrii jira Rabbi nu hime. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warra baranaa kabaree hedduu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Barnoonni ka halkanii guyyaa himamaa jiru, obboleeyyan keenya, as duras gartee walit dhaamaa jira. Yeroonis gartee ka xiqqoo waan jarjara nat taateef keessa yaaneetuma bakka gartee silaa muraadaa irraa gartee walii tuttu'ina. Insha Allah bakki gartee ka irraa gartee yaamamaa jirru Quraana irraa yaamamaa jirra. Lallabbii nabiitiin nu godhamaa jira. Dhiiroo, gartee barnoonni gartee halkanii guyyaa amata 10 ga'e eegaan asin waa baradhaa jechuu eegale. Hin geenye? Meef duba deebii ilaali. Bar umriin akkanuma deemaa jirti. Geenye moo hin geenye? Arra ta xumuraati duuba. Akkam jettaan? Cal jettan boo. Baradhaan jennu tun arra ta xumuraa ta'uu qabdi. Maaddaan araashii ganda hundarraa ijaaramtee namni itti godhamee isin bakka silaa jimaadhaa kennitan, yeroo jimaa kennitan san jimaa keessan fudhattanii sheeka bira geeffattanii yeroo takka zaa 24 irraa godhannee itti fufuudha qabna. Akkam jettan? Boo, barnoonni bar barnoota jechuun Rabbiin sadarkaa barnootaanii namaa kennaa. Yarfa'i Allahu alladhiina aamanu walladhiina uutul ilma darajaat. Sadarkaadhaan gartee namni barnootaan sadarkaadhaan harkataa yaanni kun nuuf hime. Inumaa barnoonni waa hedduudha gartee qaba. Du'a jalaa illee si baasaa ja'an. Dhagiyaa jirraami? Faayidaan barnootaa waa hedduudha. Du'a jalaa si baafti. Gartee seenaa gartee Quraana keessa jirtu yoon nuu fuudhe, zamana gartee kaas Nabi Suleymaan. Zamana gartee Nabi Suleymaan ka gartee Rabbiin aangoo takkaa ilma namaatiin kennin kenneef. Nabi Suleymaaniin biyya hundaa'uu gartee ka irra deemee islaamummaa qabsiisa. Waan nama tokkoon kennin Rabbi kenneefi zamana teeknooloojiin hin guddatin keessatti waan ajaa'ibaatiin gartee ka addunyaa tana oofaa ture. San maali jennaan, qilleensuma Rabbiin yaabbannaa godheef. Walit qabee jamaa isaadhaa, waraana isaa, warra isaa wajji deemu walit qabee duuba bakka takka ta'anii qilleensi bakka takkaa fuudhee deemaan. Allahu akbar! Mataa isaa bichaa qilleensi fuudhee akka amma xayyaarri deemu kanatti fuudheetuma akkanuma akka namuu laalu deemaan. Hatta amma namni gartee gabaree tokko yeroo ooyiruu isaa dongorachuu jiru gaaddisni wayii irra dhufee ol laallaan kunoo Nabi Suleymaanii fi jamaa isaati. Allahu akbar! Hoggaa ol laale maal jee ol laale? Laqad uutiya aalu Daawuda mulkan caziima. Mootummaa guddoo aangoo jabduudha warri gartee Daawud kennamee jeeti gurbaan qalbii isaadhaa ceete. Hanganuma gaa qilleensi waraana isaatiimi fiigaa dhufee qilleensi nama akkana je'e jira je'ee gartee Nabi Suleymaanitti hime. Yeroo hime kana dhaga'ee dubbii as deebii qilleensaan jee gubbaa dhufe. Eena saahibul hadiiqa, mee abbaan ooyiruu jee gubbaa dhufe. Ana, maal jette reefu jeen. Waa'umaan jenne gaa jee akka waan biraa se'e wayi waate gurbaan. Maal jeen dubee gas booda? Wallahi jeen, latasbiixatu waaxidatun yaqbalu Allahu minka khayrun mimmaa uutiya aalu Daawud jee. Waan subhaanallah takka taati jettu ta Rabbi sii qeebaluutu waan amma nuti yaanu duniyaa tanarra wallahi sanis sii caala jeen. Jecha ati jette jecha kana ammoo ati Rabbii kee galatoonfadhu, subhaanallah jechuu takka siif gayaa jeen. Ta Rabbi sirraa qeebalu ikhlaasaan. Allahu akbar! Aangoo akkasii nama qabu saniitu guyyaa tokko simbirroo takka dhabe jedhan, hudhudaa jedhanii. Nu galaa jirtiimi? Hudhudaa jedhanii simbirroo takka waraana isaa keessaa, simbirroo waraana isaati keessaa dhabe. Hoggaa dhabe eeysa kutte arra? Yoo gartee yookaa hujjaa gartee jabaa fidatte malee, yoon kaan ammoo rifeetiin aduu tanatti isii hambisaa je'eeti Nabi Suleymaaniin lafa kaayyate. Maal je'e? Wallahi je'eeti itti kakate, yoo ow la ya'tiyanni bisulxaanin mubiin la azbahannahu, yookaa qaluu yookaa ammoo hujjaa bareedaa tokko fiduu je'e. Jennaan maal jetteen? Ahaxxu bimaa dhuftee, ahaxxu bimaa lam tuxit bihi wa ji'ituka min saba'in binaba'in yaqiin jetteen. Informationa addaatiin qabadhee dhufe, waan ati hin arkin takkaan arkee, informationa addaa qabadhee sii dhufee jetteen. Allahu akbar! Amma kanaan duraa ba'uu deemti gaa, du'a jalaa ba'uu deemti. Maal jette isiin tun? Tawhiidaaf laffaati jaan. Maal jette? Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi jettee. Gartee kaa intala takkaan arke ta maqaan Bilqiisaa jaaniin, ta gartee biyya Saba'i bulchitu, ta gartee gosti isiidha aduudhaa sujuudduun arkee jetteeti. Akka gartee uummanni Rabbii gadi shirkiin daleen koottu waan kanaan gartee information sii fide jetteen. Allahu akbar! Jennaan waan ati jettu tana itti laallaa jeeni amma murtii duraan kaayate irraa hiike jan Nabi Suleymaani. Hoodha waraqaa tana itti geessita, gama Suleymaan koottaa jettu jee katabee itti kan. Barnootaan nagee baate moo hin baane? Ee, warra barnootaan nagee bee Rabbi si haa taasisu. Aamiin ji. Yaa Rabbi, aamiin. Aboo, ooyiruudhaa sanyiin geessee namaa waa isinitti hima. Bar waan ajaa'ibisitti ta'u, leeccalloo teenya oo caayaan diimachuu didde halkanii guyyaa kan walitti himu jiru. Caayaan diimachuu didde ta barnootaa tanaa jira. Caayaa taan namni gartee hoggaa gartee kaa badheessi ga'ee hoggaa gaararra ejjitee gallaalta, ooyiruu hunda tanuma diimatte garta waan agartu. Hin agarru? Tana sheekotii isinitti hime? Jaarsa gandaatti hime? Eenyu hime? Namni ofirraa beekatuma itti keekamoo. Amata kana ganamaan ba'uu qaba. Akkana moo akkanaami? Kanaafuu barnoota gaammaa maaddaan haraashii har'a ijaaramuu qabdii jennee jala murree jira. Harka baasime? Itaati moo hin taate? Taatee? Qeeballee? Ee, warra gartee hundi qeebalteef Rabbi nu haa taasisu. Mee gandii Alamoo bichaan harka baasaa, namni amma adda haraashii ta'uu qabaa jiru. Allahu akbar! Amma gaa asirra wal dhiisuu yaadu, mee kitaaba qalamaas fidadheetiin dhufe. Dabtaraas fidadheetiin dhufe, nama barreessuun ni qaba. Keessa kaa. Maaddaan haraashii sheeyni nama ganda hunda anaatu sheeka qopheessaa fi jala muree jira. Harka ol baafnee yaanu har'a akkam jettan? Maqaa katabannee sheeyni ulii yookaan ifii isin barsiisa, yookaan immoo inni sheeyni ka ganda hundaati nama isinii godhee ganda hunda irra deemee ilaala. Ni taati moo hin taatu? Gandi dugeemee maaddan haraashii harka baasaa. Ka maaddaa haraashiitiin taaju aboo dugeetti. Allahu akbar! Allahu akbar! Keessa yaa katabaa. Mee namni waa barreessuu beeku abdiin jiru. Dugees namni isaanii haa katabu. Nama katabu ol kennadhaa. Mee. Namni waa katabuu beeku dugee keessa. Dugee keessa mee ijoolleen barreessuu jirtu jirtu. Qalamaaf dabtara si kenna kottu. Allahu akbar! Gandaa raddaame. Allahu akbar! Maaddaa raashinii taana jennee. Mee gaayaa nama tokko gaggannadhaa, gandee raddaatis nama isinii barreessu, ijoolleen mana barumsa galma yaatiimi. Hayyee. Kootu Xaliyaanas jirti. Hayyee, adaadaa fi qabu. Adaanni harka baasu. Dabale jedhanii haa. Allahu akbar! Adaanninis ka oliitiif ka gadiitiif maqaa addaan katabattanii namni isinii ergamu. Amata isaa akkanaa ol kaataniitu baaftan, akkam jettan? Taate wantaaf? Taate inshallah, har'a gartee itti gartee seennee jirra. Mee namni akkanumaanuu ka maqaas nuti hin katabin amata kana barachaa bee harka baas. Eega bara dheengaddaa waliin jennee booda namni amata kana barachaa bee. Onnaa kaa'amee akkuma jirtanitti. Yaaddan araasii. Ol ka'e, ol ka'e. Bakka jirtanii ol ka'a. Mee gamanaayis. Namni barana barachaa bee. Allahu akbar! Awaan nama tokko harkadhu nagee Allah mee ejji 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 haa isin laalani. Laalaa gaa, warra harka baasee nuti kijiban beeynu jee, mee takka takbiirtaa isaan kanaa jaa. Oy, takka hinaaffaa tanaa miti. Dhugaa jaa qaboo. Allahu akbar! Aboo, warra bakka ga'een hunda Rabbi nu haa taasisu. Har'a isaan kana jalaa ni hafna. Hin hafnu jennee warra akkasumas dhaga'ee bee gartee wanni hundi gartee bilchaateef Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, aamiin. Mee ol ka'a, ammallee naan geenye, maa daftanii gartee isan anaa isin ol kaasanii hangaan an taa'ajuu waan hin deemuuf maaliif beektan? Ol ka'a. Mee ol ka'a abbaa kiyya, mee ol ka'i, mee bakkuma takkaa jedhaan bakka jirtanii itti tufaa. Duniyaa Rabbi isaan haa guddisu. Yaa Rabbi aamiin. Qabeenya gurguddaa Rabbi haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Akkuma biyyaaf imaama ta'anitti qabeenyaanis Rabbi biyya dura haa buusu. Yaa Rabbi aamiin. Nama guyyaa san Quraana kiyyaaf gaaddisa taatan Rabbiin jee Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Jara kana yaa Rabbi jara kana naa milkeessi. Yaa Rabbi aamiin. Akkuma ballama kee guutanitti guyyaa sanillee gartee jannataaf fedhii isaanii guutamu yaa Rabbi haa kenniif. Yaa Rabbi aamiin. Naa gattaa amma isin hundi mee bakka takka nutis warra ballama guutu nu haa godhu, akkasuma amata nama gartee qomarraa oofu nu haa godhu yaa fittufa. Rabbi isin haa milkeessu. Akkuma kana ka qabeenyaaf dawaa Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Kanatti aansee amma gaa waan jenne fuula gartee deeffannee jirra. Ayyee. Allahu Akbar! Maaddaan haraashii amma takka ammaas warri gartee baranatti bee harka baasaadha. Jechuu bira kunnee qaamaan ammaas ol kaana jeeshayni keenya ni kaa ammaas deebi'a. Warri barachaa bee. Warri barachaa bee. Warri aayyee shayni keenyaas nutis maaddaa raashiiti. Allahu Akbar! Jara kana nutis wajjuma jirraa, nutis Sheekh Muusaa bira bobba'u jirra jedhan. Allahu Akbar! Liqii makiinaa waa eegaa takka sirra jirti, achumaan usne. Hin usne? Awwa, maaliif usne obboleessa? Hooqqadhaa mataa. Awwa, waan adda addaa nurra ba'e. Jirtu? Ni jirti. Ammoo amata kana nuti furuu qabdu kam jettaan? 60 namata kanaa tana ta'uu qabdi kam jettaan? Akkasi sheeyni kana jiddumaanii jidduu fuute walumaanuu takka du'aayi nuti deebi'aa jee. Yaa Rabbi jara kana naa milkee. Yaa Rabbi aamiin. Aboo sheekh keenya Rabbi naa milkee. Makiinaa bobba'uun ta dalaguun isaan hunda nama bobba'u jiru sheekotii isinirraa Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Akkasitti gartee kaa barnoota isaanii ka isin bira kutee alama guutuu fayyada Rabbi haa taasisu. Qabeenyaan Rabbi nu haa guddisu. Akkuma imaama ta'anii nutis madda raashiif jedhanii sheekarra bobba'u jiranitti duree gartee alama kana hundaa Rabbi nu haa taasisu. Akkasi barattoota isaatii fi isaas walumaanuu warra gartee biyya tanaaf qabeenyaanis fuulduraa Rabbi nu haa taasisu. Biyya hundaafuu gartee fuulduraa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Akkasitti mee takka bakka takka ballama gartee maaddaa araashii kana tetteenyee harkan baafnu bakka takka ballama jaa ol ka'a isin hundinuu. Allahu Akbar! Ballama qeebaltee? Qeebaltee? Eh? Harka lamaaniin qeeballee? Qeeballee jirra? Ballama jaa? Sheekas ganaan ol kaasee ballama naqaa, ballama jaa? Ballama? Gattaa amma. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hawaasa kana gaa. Egaa dhagee jirraami? Sheekotiin gartee kaa waan takkaan gartee ammaa sheekotis ballama naqa. Isinis waaniin ammaas boodarra ballama isin naqu takkaa jira, ni qeebaltan akkam jettan? Ni qeeballaa mire? Haame sheekotiin namni waa qaree ganda hunda keessa ol naakaa. Ka ganda hunda keessa jiru. Ol ka'i lafa. Ka duka keessa jiru, ka adaada keessa jiru, ka araddaa. Hayyee. Ol kaanee abbootiin diin isaan kana ka ol lalame. Namni waa qaree hundinuu baartiin hin qabooni. Allahu Akbar. Hayyee, namni waa qaree hundinuu kaa gartee Quraana namatti himuu danda'u, kaa hadiisa himuu danda'u hundinuu kaaneemi. Aboo ol kaasaa obboleessa Allah duubaati waan siif hin ta'in ta'e irratti uffatte tana ta'e irratti uffatte tana Rabbi biratti hin Rabbi biraan dhaquu ta'a. Allahu Akbar! Ol ka'anii jiran, harka naa ol qabaa, harka isinii miti warri beekun. Warri ajju. Biyya tana naaf barsiiftanii, maaddaa raashinii barsiiftanii, nama isinit dhufe, nama gartee kaa wali qabee Sheekh Dukarim irra isin kaa'e ni barsiiftanii. Dhagaa jirtanii mee hawaasa? Gattaa ammanaaf. Allahu Akbar! Isinis waa'ee ballama naa seentan duuba. Akkana waliin dhiibnu. Ooyiruu sheekotii tanaa if qabnee harka baasa. Sheekotii ooyiruu isaanii ni dalayna. Waan isa gartee isaan shaakalaban nu barsiisu irraa isaan shaakalu duubaa ni dhaabna. Irraa cuufna rakkoo kan. Ballama Rabbiiti. Mee sirri baas. Allahu Akbar! Yeroo hundi bakka geesseef Rabbi nu haa taanu. Ammaas booda du'aa'umaan godhee cufa jidduudhaan waan hin dhaammachuu fedhee jira. Aboo Quraanaa ciramu jira. Masjiidaa gubachu jira. Muslimaa dhiigu jira. Tanaan isinirra kaayaa ni taatu moo hin taatu? Kaa amma yoo jaan akkami? Ni kaana? Dirmachuu masjiidaatiif ni kaana? Dirmachuu Quraanaatiif ni kaana? Amma lubbuu teetiif if duban jettu dhugaa himi. If duban jennu? Aboo Muslimaa dhiigu jira, masjiidni guyyarraa diigamaa jira, dirmachuu Quraanaatiin ni awwaanna moo awwaan? Ni awwaanna kayyuu harka baas. Allahu Akbar! Achi dhayxee dirmachuu dadhabdu. Du'aa'iidhaan asii dirmatta. Mee harka ol qabi, takka bakka takka qabna. Aboo ka Qur'aana qabe Rabbi haa qabu. Ka Qur'aana jire Rabbi haa jiru. Ka aangoon deeggare Rabbi aangoo harka haa fuudhu. Sammuu isaanii Rabbi haa diigu. Akkuma Qur'aana ciranii Qur'aana gubanii sammuu isaanii Rabbi haa gubu. Warra deeggare hunda Rabbi haa gubu. Yaa Rabbi aamiin. Aboo waa'ee Qur'aanaa Rabbi haa dubbatu. Waa'ee Muslimtoota Walloo, Gondar, Goojjaam keessa warra jiru waa'ee isaanii Rabbi haa dubbatu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi waa'ee Qur'aana keetii dubbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Warra Qur'aanaaf awwaatee guyyaa qiyaamaa Qur'aanni harka qabee jannata dhaqe Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aboo bakka Qur'aanaa tana laalaa Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi aamiin. Nama huccuu iidaatuu bitatee manaan dhabne guyyaa 28 29 duniyaa irraa oofan. Yaa Rabbii kiyya waa'ee isaanii naa dubbadhu. Yaa Rabbi aamiin. Aboo aamiin ji. Aamiin. Akka jara san qadara cabsanii qadara Rabbii isaan haa cabu. Yaa Rabbi aamiin. Humna qabnaaf roorroo tana laalu jiranii humna isaanii Rabbi harkaa haa fuudhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Waraanni tokko nama hin dhorkine du'aa'iidhaa jira asumaa dhoyinaa dhawime. Rabbi haa dhahu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aboo furmaata waan tanaa shawwaala kana Rabbi nu haa dhageessu. Yaa Rabbi aamiin. Jarri san nassaramee bakka hundaa'uu tarkaanfiin irra fuudhamte qabbaneessee Rabbi nu haa dhageessu. Kaan warra kaan mootummaadhaan qabee kaan Rabbiin ifiif qabee daaraa Rabbi isaan haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Amma isiniif du'aa irra buuseetiin dhaaba harka ol qabime. Akkuma tana gartee walirraa qeebalatti bismillaahi Rabbi si haa qeebalu. Qabeenya kee Rabbi si haa barakay. Yaa Rabbi aamiin. Duraanuu gartee haa dachii waa magarsuu hin dinne, dachii waa gartee barakaysuu hin dinne, nuu barakaa dhabe. Bismillaahi gartee diin gartee qeebaluudhaan warra barakaa deeffate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Qabeenya waa hundaanuu bishaanii ol si dachaasee qeebaltee nama naa himu Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Subhaana rabbika. Salaamu alaikum warahmatullahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa aziz akram, yaa Allah, insha Allah hanga gammachuudhaan yeroo gartee bira ganteen irra dhufnee isin laalla walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giddumaanuu makiinaa gartee kaa asin dhuftanii asin guuttan kun ta dura dhufte qabo chilaalime dhufte moo dhufne makiinaan dhufuun takka ka makiinaa takka dirree kana keessa dhabnee bire akkasitti kaa nutis qabeenya amma asolii amma matooraa jira, makiinaa qonnaati, akkasuma baajaajii araddaalee olii tana guuttee jirti. Arrumaa waggaa gartee jammaata keessa wajjin gaggeessite matooraan si fuuna jedhanii matoorri as dhufee as jira. Isinis nama sheekkotii adda addaa fidan hin fidattanii? Qabeenya gurguddaa akkasii Rabbi isinitti haa kennu. Akkasitti taakka jennee taanis itti aanti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yeroon itti hojjetu amma. Yeroon keessa.